lamaaf haayilaandii yoo jenne bishaan liitira lamaaf haayilaandii yoo jenne bishaan liitira tokkoof maal jenna? Bishaan liitira tokkoof maal jenna? Haayilaandii? Bishaan liitira lamaaf haayilaandii yoo jenne bishaan liitira tokkoof maal jenna? Bishaan liitira tokko burcuqoo jenna kaa? Bishaan liitira lamaaf haayilaandii jenne laal. Bishaan liitira tokkoof immoo maal jenna? Bishaan liitira tokko kubbaayyaa uumatti nu gahu tokko akka uumama qallaalii wayii. Bishaan liitira lamaaf haayilaandii yoo jenne bishaan liitira tokkoof maal jenna? Maashii. Kan yaali. Kootu gaafii biraa jira goota. Haayilaandii yoo jenne bishaan liitira tokkoof maal jenna? Haayilaandiidhuma jedhama. Haayilaandii garuu haayilaandii hin jedhamu. Maal jedhama? Bishaan liitirri lama haayilaandii yoo jedhame bishaan liitira tokko immoo maal jedhama? Haayilaandii jechuun ofuma isaatii kan adda ta'edha jechuudha. Jechuun maastaawoqiyaadhuma akka haayilaandiin tokko bishaan liqaadhaati malee haayilaandii hin jedhamu. Haayilaandiin Ingiliffaan haayilaandiidhuma bishaan. Haayilaandiidhuma isa iddoo qabbanaa yookiin iddoo intini kan ta'edhaaf kanaaf bishaan liitirii lamaaf yoo haayilaandii jedhe bishaan liitirii lamaaf bishaan liitirii tokkoof maal jedhama namni? Bishaan liitira lamaaf haayilaandii yoo jenne bishaan liitira tokkoof maal jenna? Bishaan liitira lamaaf haayilaandii yoo jenne bishaan liitira tokkoof maal jenna? Eeyyan. Bishaan liitira tokkoof. Gaarii isaa kana. Bishaan liitira lamaaf haayilaandii yoo jenne bishaan liitira tokkoof maal jennetti? Isa kana. Tokkoon tokko mennaan kaa. Tokko akkamii jenna bishaan tokkommaa sitti mee bar bishaan liitira lamaaf haayilaandii yoo jenne bishaan liitira tokkoof maal jenna? Aboo kana. Yaala isaa leellisaa keessaa tokko naa. Sirba Fayyisaa Leellisaa keessaa. Bishaan liitira tokkoof haayilaandii yoo jenne bishaan liitira lamaaf maal jenna? Kan beeku nama. Kinoota. Ishii gaafa keenya jalqabu ishii maqaa keetiif maal akka hojjetan ati mishii jalqaba? Tasfaa Waaqtolee jedhama. Leestiroon hojjedha. Leestiroon moo hojjettee bilte jechaadha? Leestiroon. Akkam hojiin akkam gaariidha? Homaan jedhee gaarii. Akkam namni yeroo ammaa kana caammaa kana faan xaraqsifachuu waan kana akkam baay'ee hojjetamaa jira. Caamma namni xaraqsiifata amma ganna waan ta'eef innaa hin xaraqsiifata bareeda. Baay'ee. Ishi amma gaaffiin si gaafadhuuf naa deebista. Gaaffiin kiyya bishaan liitira lamaaf haayilaandii yoo jenne bishaan liitira tokkoof maal jenna? Bishaan liitira lamaaf haayilaandii yoo jenne bishaan liitira tokkoof maal jenna? Bishaan liitirii tokkoof. Haayilaandii bu'en. Sirriitti deebiteerta. Bishaan liitirri lamaas liitirri tokkos sanuma haayilaandiin. Maaksii kee ofirraa fuudhiti. Gaaffiin si gaafadhu tokko si'a sadii irra deddeebisee naa jette jechuudha. Waan hin jedhu. Reefuun tana dhagaa jirta? Reefuun tana reetiin takka rakkattee rifaatu rootu dhalte. Kana si'a sadii jechuudha. Reefuun tana reetiin takka rakkattee Galle. Galle. Irra dabaltee si'a sadeessa jechuudha. Reefuun tana reetiin takka rakkattee rifaatu rootu dhalte. Reefuun tana reettiin takka rakkattee rifaatu geetuu dhalte. Reefuun tana reetiin takka rakkattee rifaatu rootu dhalte. Reefuun tana reettiin takka rakkattee rifaatu rootu dhalte. Si'a sadi. Reefuun tana rakkattee rifaatiin takka reetuu dhalte. Reefuun tana rakkattee rifaatiin takka reetuu dhalte. Reefuun takka rakkattee rafaatiin. Sirriin jirtu gaa sirriin jirtu. Waan hin jedhu si'a lama sadii irra deebite. Reefuun tana reetiin takka rakkattee rifaatu rootu dhalte. Reefuun tana reettiin takka rakkattee rifaatu rootu dhalte. Si'a sadii irra deebite. Reefuun kana reettiin takka rifaatee. Reefuun tana reetiin takka rifaatu rootu dhalte.
Reefuun kana reettiin tokko rifaatee Irra daddafteera gara. Reefuun tana reettiin takka rakkattee rifaatu rootu dhalte. reef jabaata. Ishee galata beeku. Jechi milishaa jedhu afaan Oromootiin hiikaan isaa maali? Komiteedha. Milishaa jechuun amma hidhataa gandaa fayyadamuu danda'a. Milishaa jechuun akka Amaarifaatti akka Oromoo. Milishaa. Hidhataa jechuudha. Hidhataa gandaa ishee sirriidha. Hidhataa gandaa yoo ta'an yookaan dhiitee kufa. Dhiitee kufaa. Amma immoo sirba Fayyisaa Leellisaa keessaa tokko naa sirba. Sirba Fayyisaa Leellisaa keessaa tokko naa jira. Fayyisaa Leellisaa sirbaa miti. Isu atileetii. Bataam ጥሩ እሺ sirriitti deebistee jirta እሺ jaartiin muummicha ministeeraa kan duraanii eenyu jedhamti kan duraan darban keessaa kanuma nama tokko jaartiin muummicha ministeeraa kan duraanii eenyu jedhamti kan ammaa hoo Kan hin beeku. kan duraanii hin beeku Politikaa miti hin bar. Jara politikaa hordofan inni kun. Kun politikaa miti hin bar. Politikaa Jara politikaa hordofantu waan akkasii beeka malee ani hojjetee bulaadha. Jara እሺ በቃ gaaffii biraan si jira. Gaaffiillee dhuma waanan jedhu si'a afur irra deddeebite jechuudha. Qurupheen buqqee baattee qilee utaalte. Kana irra deddeebite. Kurupheen buqqee baattee qilee utaalte. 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 እሺ gaa በቃ እሺ ገለተው እሺ ገለተውማ jabaadhu በቃ qurupheen buqqee baattee qilee utaalte si'a shan jette qurupheen buqqee baattee qilee utaalte qurupheen buqqee baattee qilee utaalte Qurupheen naa dabal. qurupheen buqqee baattee qilee utaalte kana si'a shan daddabdee Qurupheen qee baatee. Qurupheen buqqee baattee qilee utaalte si'a shan Qurupheen buqqee baatee Qurupheen buqqee baatee qurupheen buqqee baattee qilee utaalte Qurupheen buqqee baatee qillee utaalte. Qurupheen buqqee utaalte qillee utaalte. sirba Fayyisaa Leellisaa keessaa tokko naa jedhu. Kanaa caaluun jira. Kanaa caaluun jira. An kanan si gaafadhe naa deebisa. Fayyisaa Leellisaa. Yakkaan dhaggeeffadhee hin beeku. Takka dhageessee beektu? Irratti Amma irratti jechuun nan dhagayeeraa garuu kanaa caaluu yoo ta'e nan jira. no amma kan Fayyisaa Leellisaa dhageessee beektu yaadattu. Muuziqaan dhaggeeffatan bada. Kanaaf kanaa caaluu waan sirrii jedheef nan dhaggeeffadhaa jechuudha. Okay, amma sirba Fayyisaa Leellisaa uummata kan yaadattu jira. Sirba Fayyisaa Muuziqaadhuma inni gaafatu. dhaggeeffattu. Okay, Fayyisaa Leellisaa beektaa? Fayyisaa Leellisaa Furii. Fayyisaa Furii kan biraati kun immoo Fayyisaa Leellisaa. Inni Fayyisaa Leellisaan muuziqeenyaa miti. Maalidha? Fiigicha kam fiigee Amma argatteetu jalqabu waa'ee deebisaa kan ta'u Fayyisaa Leellisaan artistii osoo hin ta'in atileetiidha. atileetiidha jechuudha. Ayya galatoom.